Abbo Waaqa kenna Abbo Yesuus kenna nurra dabarini nulleessi maqanna seenna Abbo Waaqa kenna Abbo Yesuus kenna nurra dabarini nulleessi maqanna seenna araara kadda seenna gargaarsa kadda seenna cubbuu waraara lixxa seenna duutuu jiru jijjiirta seenna ati maal kadhadha seenna warra jigani oliin kadda seenna ati maal kadhadha seenna warra jigani oliin kadda seenna Waaqi yoo kadhatan namaa dhage'a. Waaqa yoo dhugaan fuula isaa barbaadanii waaqi fuula fi naman gollatu maqaa isaa ulfaatuuti. Waaqi nu gargaara, nu lafarraa qaba, nullee samii isa qanna. Lafa nagee dhaabii isaa fi nageen harkasaa keessara. Jiruu nuti lafarra jiraannu isaanii gubbaatan ammoo jiraatee lafarran nu yaadis immoo yaada isaa keessara maqaa waaqaa ol jedhuuti. Tanaaf warra jiddu galeeyyii yoo teene ifillee miidhannee lafallee miina. Jiddu galeeyyiif qofaan miidhantu lafallee miiti. Jiddu galeeyyiin gaafa jiraatte qilleensa fayyaa dhaba, rooba fayyaa dhaba, buqaayyaa lafa alattuu fayyaa dhaba, horii fayyaa dhaba. Gaafa immoo nami eebbaa lafarra jiraate latti eebbifanti. Mirgaa misaatti lafaa te'a. Dhukkubaa fi du'aan lafarraa oola. Gaafa immoo jiddu galeeyyiin bacatte rakkoon lafarra uumama. Eessa jira? Eenyu laati? Isi nami sunuu anamoo nama dhibi'i. Hagam dhugaaf dhaabbadheera, hagam dhugaa dubbadheera. Hagam dhugaan le'eera, hagam dhugaan bayee galeera. Hagam dhugaa dubbadhee jiraadheera mana kiyya keessatti, maatii kiyya keessatti, ollaa kiyya keessatti. Adduma bayee galetti. Jettee gaafa ifi kiiltee dhugeeffannaa ta'e ifi qorqoratte. Gaafa jiddu galeeyyummaa keessaa jireenya keeti garee san keessaa baafatte lafaaf eebbateeta, mana keetiif eebbateeta, qilleensa kanaaf eebbateeta. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Warri nagaa qabu waaqaan jiruu ifiitiin barallee fi nagaa qaba. Gaafa bayee galuulee nagaa qaba, yaaddoon qabu. Gaafa rafuulee nagaa qaba, gaafa ka'uulee nagaa qaba, yoo qotatullee nagaa qaba, yoo bocatullee nagaa qaba. Mee an nagaa qaba jedhi. Akka carraa warri jiruun teessa waaqa ala jirtu. Naa ala jiraachuun sin baasu ko deebi waaqi waan jedhu jiruuf, waaqi waan si barbaadu jiruuf. Haga tokko lama ta'e inni nama keessa seenee iyyuu kana carraa kee alatti hin balleessin. Warri ala jiran miilli isaanii gara manaa deebii hanqatuura jedhu jira waaqi. Yennaa amma ati deebitee toltu amma waan ta'eef, yennaa ati badiirraa baraarantu amma waan ta'eef ko deebi'i waaqi si barbaada. Ko deebi'i waaqi si barbaada. Hagi qaraara turteertu yuungiyaa. Hagi waaqa fuula isaa hammeesteertu yuungiyaa. Hagi ni laalee sitti gaddeeru yuungiyaa. Hagi waaqi kee maqaa siin badee yuungiyaa. Hagi biraa baa itti deebitu yuungiyaa. Amma ala hafaarta waan ta'eef carraa tokkochi kun sin miliqini ko deebi'i. Waaqi si barbaada ko deebi'i. Ati waaqaaf hin barbaadantaa ko deebi'i. Yoo saanin ta'ee ala hafaarta. Barri hammaate ku alassi qabaara. Waaqi waan jedhe du'aaleeyyiin lafarra bacaa. Mabaxaraa du'aaleeyyii lafa keessaa filuun lafa keadheera. Akkana jedhu waan jiruuf ko deebi'i.
waaqaaf hin barbaachittaa koo deebi'i. Adoo yennaan jirtuu saamadhu miliqi. Dhukkuba jalaa hattu. Maqaa keetiin waraani lafarratti ho'ini koo deebi'i. Maqaa keetiin dhukkubi lafarratti hin dhufin koo deebi'i. Maqaa keetiin oolaan lafarratti hin ta'in koo deebi'i. Maqaa keetiin marri lafarra latuu dhabee horiin hin miidhamin koo deebi'i. Yoo san hin ta'in aanne. Yoo san hin ta'in aanne eessa jira jedhi eessa jira ooliin tiyya eessa. Dargaggoo ooliin teeti eessa shaamarraa ooliin teeti eessa haadhotii abbootii ooliin teessan eessa. Koo deebi'a hin deebina. Koo deebi'a waaqi nu barbaada nuutillee waaqaaf hin barbaadanna. Koo deebi'a waaqi cubbuu namaa namatti hin laakka'u abbaa araaraa waan ta'eefi. Abbaa araaraa waan ta'eefi. Nama lakkeessa beeka waan ta'eefi. Cubbuu jibba cubbaalee san jibbu waan fuudhee balchoonsu waan ta'eefi. Koo deebi'i araaraan deebi'i. Ka ollaa keessa baddeertu ka gaaroo keessa baddeertu ka haalaa hidhanteertu. Koo deebi'i waaqi si barbaada. Koo deebi'i barri fayyinnaa kana. Koo deebi'i miliq hin baata. Si barbaadu jira waaqi waan ta'eefi. Yoo raattee raatte dammaqi yoo laattee raatte jabaadhu yoo baatee fagaattee raatte deebi'i. Haaleluyyaa. Jecha keetti buluu dadhabne addee deennee fi addee teenne fakkaanne mufattee dallamtee miidhayinii uleeteetiin waaqa nurraan tarin saqaraani oonuu edii nu laaliirii gadii. Nurraan tarin dhuftee ka golgoota irratti ol baatee lubbuutee nan burtee. Waaqa keenya nurraan tarin mulee mufiiti batii araaraatiin nurarii. Abbaa keenya nurraan tarin mulee mufiiti batii araaraatiin nurarii. Waaqa keenya nurraan tarin mulee mufiiti batii araaraatiin nurarii. Abbaa keenya nurraan tarin mulee mufiiti batii araaraatiin nurarii. Waaqa kadhanname. Abbaa guddoo si galateeffanna. Waa'ee araara keetii. Waa'ee abbooma keetii. Guddoo si galateeffanna. Sitti abbaa dhugaati. Abbaa jettee lubbuun si yaante. Abbaa jettee lubbuun sitti waatte. Abbaa jettee lubbuun dhugaan fuula kee dura deddeebite. Hin injifatti malee injifatantu. Bara dabarti malee bara waliin hin liqinfattu. Maqaa Kiristoos Yesuusiin nuutiin deebina. Waaqa nu deebisi. Nulleen deebina. Waaqa nu deebisi. Fagaannee bobbaan teennoo mataan nuuf micciiramee jiraate hin dachaana. Waaqa nu deebisi. Abboo hidhi keenna yoo lufatee jiraate hidha keenna nu hidhi. Qabattoo hidha keenna nu jabeessi. Bacaa fagaannee sirraa deennee jirra. Akka fedha keennaa leenee jirra. Akka fedha keennaa haasonnee jirra. Akka fedha keennaa baanee gallee jirra. Nama ifiin jiraate fakkaannee mudhannee jirra. Eenyummaan teeti immoo nu gubbaatti maqaan kee salphatee jira. Maqaa Kiristoos Yesuusiin yoona sa'aati tana hin deebinaa nu deebisi. Hin deebinaa nu deebisi. Waaqa hin deebinaa nu deebisi. Araara keetiin waaqa nu marsi. Bobaate jalan nu dhoossi. Waaqa guyyaa gaafan geddaa dhukkubi koronaan lafarraa dhufee jennaa akkana jennee si kadhanne. Beekoleen bacaallatti warri addee dadansaa jiranu warri haalli isaanti mijateeru kabisaallee boroofi keessaa qabanu. Baanii galanilleen ka dhiqatanii danda'anu ka qabeennallee haala mijataa qabanu hinuu fayyadamanii danda'ani akka tasaa warri goomolee keessa warri baadiyyaa keessa jiru
warri ilmaa aguma feete lolaa keessa deentu waaqa waan kanan dandeenna latti teenna waan kanan dandeettu nun dandeennu akkana jennee sitti iyyine nu ijjumaan dandeennu ifi to'achuu ifi qorqorachuu kana yoo ati nu gargaarte malee nuti ifi gargaarreen dandeennu waaqa nurraa oolchi jennee si kadhanne gurraan nageettan malee ilaanin naggitanu isin golleera jettee gaafsa waadaa nu galte nu gargaarteertuun naggine nu dabarsiteertuun naggine waaqa nu gargaarteertuun ilmaan tikaa almata ooltu haadhotiin adduma feete ta ooltu gaafa warri balbala fi cufatanii midhaan lalaa itti kennanu warri sulleen numatuu du'uun dhanne nummoo warra ala keessa deemaa nu tanalleen beennu dandeennu eega nu jenneen duuba dandeetti teeti nurra diidotte saba kenna lafa teenna nu gargaarte galanni si dhaqqabu galanni si dhaqqabu waan bacaanu tarsiteerta hindeenu galata keeti waan bacaanu gargaarteerta hindeenu galata keeti waan bacaanu qaxxaamursiteerta hindeenu galata keeti galanni guddaa siiteewu galanni guddaa siiteewu galanni guddaa siiteewu haleluyaa galanni guddaa siiteewu eentu nu gargaare si malee eennuun gargaaranne si malee eennuun jiraanne si malee eennuun qaxxaamurre si malee eentu nu utube si malee eentu nu nagaa nuu kenne si malee marti nuun dabarti dhugaan teetimmoon dabartu dhukkubilleen dabara qilleensi jabaatelleen dabara haalli adda addaa hollaaf sobilleen dabara dhugaan teetiin dabartu warri dhugaateetiin dhaabbateen dabaranu warri dhugaate dubbataniin dabaranu haleluuyaa maqaan kee ulfaatu waan nu gargaarteef galatoomi amma achille waan nu gargaartuuf galatoomi karaa nu deennuuf akka nu leenullee waan nutti hintuuf galatoomi dhiitulle sirraa dhageenna yorannelle amma achi sirraa dhageenna ammallee sirraa dhageenne waan dura keennaalle dhageenneerra waan boruu ittaaniille dhageenneerra maqaan keeti galatoomu waaqa maqaan kee galatoomu akka fedha keeti deddeebisa tokko tokko kenna nu barsiisi yoon amma achi boose ummaan nu geetti ifiille isi womaa nu baan jiru nu gi'a ifin baanee galiisi womaa nu tolaan jiru nu gi'a siin bulla si qofa ka nama gargaaru siin deddeebinaa si qofa ka nama ijaaru si walii gallee teennaa si qofa ka addee dansaa gara madda jireennaa ka nama bobbaasu waaqa nu gargaari nu waliin jiraadhu daba kennaaf cubbuu teenna hundumaa nu araarami lafa teennarraa araarami Itoophiyaarraa araarami saba sabilammootarraa araarami guutuu Itoophiyaarraa waaqa nu araarami jiddu galeeyyii odiyyee teenee lafa akka nuutiin balleessine warra dhugaante keessartu warra murtoo dhugaa sirra eegatu akka teenu nu gargaari nuomaalleen been nuomaalleen dandeen ati waaqa dande'a duruu gaafa nu yaantu dhugaate tanaa nu yaante mala kanu lafa keessa bannee miidhannuuf himoti maqaa Kiristoos Yesuustiin dhugaateetiin dhaabbannee akka leenu arrabi keenna dhugaate dubbatee akka danda'u mara keenna nu gargaari dhugaa dubbisi daandiin jireenyaa tana jedhiirran deebisi jaalalli karaa Sameetisi deebisi Abboo waaqa kennaa Abboo Yesuusi kennaa nurra dabarini nulleessi maqannaa si ennaa Abboo waaqa kennaa Abboo Yesuusi kennaa nurra dabarini nulleessi maqannaa si ennaa araara kadhaa si ennaa gargaarsa kadhaaf si'ennaa cubbuu waraanaa dhiqaaf si'ennaa duutuu jiru jijjiirtaaf
Sienna Ati man dadada Sienna